Like share godhaa. Prank, prank, prank. Keessumatti walii yaada. Allah maal muluqa. Wallahi natti namni magariisa nabbiyyeen si dhugaan hin Shuf karaa sobaa kana fakkaata. Waan akkanaatiin isin jaa. Karaa ammaan tana irra deemu jiru ammoo karumaan irra deemaa ture karumaan kana dura irra deemaa ture jechuudha. Kunoo bishaan kun hedduu tokko namatti tola. Anillee bishaan kana oo hedduu tokko kan jaaladha. Laa shuf laftillee waan fakkaattu miira maashaallah. Asumaan viidiyoo tana asiin yaasiin illee naa galatoomu. Asumatti eegeetiin quufuu dadhabee viidiyoo tana bishaan kana hunda meera kana hunda gaara kana hunda reeraan kan ishee ture. Yaasiin wayii hedduu tokko namatti tola. Kan isaan beeynu warra bishaan kana. Yaasiin qe'ee seentee maa qaaban dhiqanne. Shuf. Maashaallah. Gaara kanatti illee dhiisaa ture gaa kun hordoftoota hordoftoota kiyya. Asuma Yaasiin atileen hedduu galatoomi asuma or or family asuma Yaasiin oro subscribe like share gochuudhaan Oromoo jajjabeessa. Hedduu akkas galatoomfadha. Yaasiin maal prank hidhattee akka nama rifachiisuun. Wayi maashaallah. Haa biyya maa akka rifachiista immoo. Hedduu tokko oggaa deemtu namatti tola. Mee kunoo asumaan Kunoo Yaasiin muuzii seenee daawwadhaa muuzii kunoo seenee. Yaasiin hedduu tokko Shuf namatti tola. siyaaraa kana siyaaraa kana Subscribe, like, share magaalaa kana gochuu seenee chaanaala Yaasiin illee hin dagatinaadha. Yaman irraa Mee kunoo karaa kana fa'aa gorsaa daawwadhaa Yaman oguu kana irraa karaa kanarraa illee dhaabbatee hedduu tokko namatti tolanii. Maashaallah magaalaa tana mee warri beektan illee asumaan magaalaa tana egaa magaalaa dadarii namni hin beekne hin jiru. Magaalaa Dadar magaalaa dullattii magaalaa cabtuu yaamti. Magaalaa akka Oromiyaatti fuuldura gad dhaabbatti magaalaa tana. Karaa kana kun ammaan tana ni beekta jedhu yaada karaan kun Wow Yaasiin shankora karaa kana fuudhee soqaa akka jiru karaa karaa makalaa jiru. Yaasiin baale ilkee sanaa fuudhee sanaa caccabsin. Ni agartanii jedhu yaada kun Solloos daawwadha jettee qaawwa qaawwa karaa bakka kana namni beektan nyaata guutuun dheera. asumaan. Yaasiin hedduutu akkas galatoonfanna qaawwa Qaawwi karaa ganda muuzii keenya hunda bittaa keessa salaadha. deemtee Muuzii bittaa mooraa salaadha. bujurtaa mana kunoo magaalaa seenee jira gaa kunoo siis ammaan tana kan hundaa kunoo magaalaa keessa jira magaalaa dar keessa jira kunoo ammaan tana kunoo warri magaalaa tana beektan hundinuu maashaallah oo mee gaarii yeroo ammaan nu gorsiisu deema yeroo oo hedduu hedduu yaasii magaalaa afaarra keessa deebisii nu gorsiisa kan magaalaa afaa keessa mee maqaa magaalaa gargaaram karaa kan dura kaameeraa achi qabii ilaalla laal maxaama kana as dura taa'eetiin baxaraa tura naannoo wanti kanatti akka aadaa fuuldura gad deebitu kun maxaamaa beekaa haa kun olaanu magaalaa daramanii agartan karaan kun karaa kan mona ta'u shoof kun masgiida masgiida dadar kun kana fakkaatti kun naannoon dadar waan akkanaatiin isin hin jaa obboleeyyan kiyya kun ammaan tana karaa wantaa achi garagalee jira. Ayyo. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya amma karaa ganda mustariyaa deemu jirra. Mootoraan deemu jirra. Konkolaataa eeggachuu dadhabne deemnee dheedeemnee mootora qabanne karaan isaatis kunoo. Akkasigaa. Akkas gaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya molaataan xiyyallee mul'attee jirti har'aan tana. Sadarkaan mul'atin. Sadarkaan mul'atin. Nu faana turaan afeerraa keenya. Akkas gaa kunoo mootoraan deemu jira. Insha Allahu ta'ala mee hangam takka fagoodha. Amma fakkeenyaaf sa'a meeqa baane, sa'a 6 fi wayii baane, hangam takka deemnaan wajjuma laalla. Faana tura. Ni qabbanaa garuu. Qilleensa. Qilleensa. Waan mootora irra jiruuf isaa. Maashaallah. Garuu lafa bareedduudha, lafa bareedduudha. Hedduu dasna jettee jirta. Lafa akkanaa kanaan fudhanii beektaa? Waan dhagisee qabbute maa kanarra bareeda. Maaliif jennaan hin dulloomtu lafa kanatti. Saniifuu bareedduudhaan isin jaa kabajamtoota hordoftoota keenya nu faana turaa. Mee magaalaa as daawwachaa kun magaalaan daddarsanidha. Warri ganda sanii eenyu mee? Warra ganda sanii eenyu? Ganda caffee san. Caffee. Nama suutii faa jiru ni beektaa? Nama suutiiru. Warra caffeedha. Garuu hedduu jira. Ati firan qabdu suutiidha? Nin gabaa garuu. Eenyu faadha? Eh? As ilaalan eenyu faadha? Dhalaa dhalaa dhalaa. Dhalaa. Dubartii. Eenyu maqaan isii? Tii addaasa bira kee. Maali maali? Sitti Ibrahim fa. Sitti Ibrahim fa. Sitti Ibrahim. Ah, okay. Kunoo warri ganda kanaa Yoo nu daawwachuu jiraatte Kana kunoo ganda karaa guyyaa jira ijoolleen asii. Sitti Akkas. Ibrahim bariituudha. Saamiyaa afaa jiru. Saamiyaa Sitti Ibrahim bariituu. Akkas egaa yaa Rabbi nagaa nu eegaa mootorni sodaadha. Asumaan chaanala isin subscribe godhaa, asumaan chaanala like like share subscribe gochuudhaan akka nu gargaartan, viidiyoo akkanaa babbareedduu hedduu tokko namatti toltu viidiyoo kana tana daawwachuun biyyaa bila ilaalaa. Amma karaa kanarra ni gartanii, karaa kana ammaan tana irra deemaa turtan, namni hin beekne hin jiru, namuu karaa kanarra turtan. Amma ijoollee dadartaatee karaa hin beekne. Ganda Mustariyaa qofaa miti gaa, ganda Qamaru Yusufitti illee deemuu deemna. Ollaadhaan warra Mustariyaati. Warra Mustariyaati hojii ollaadha Qamaru Yusuf. Kunoo ganda isaatti deemuu deemna. Ah, maashaallah. Hedduu qilleensi isii desnayyee jirani. Kun harawaa cabaasa. Kun ammoo isa baasa. Kun soqa. Kun soqaadha. Adeema. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, kun harawaaca. Ammoo soqaadha. Amma karaa soqaa irra deemu jirra. Karaa soqaa kun biyya namaan beeku tokko. Yuusufaadha. Usniyaa, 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 Usniyaa soqaa kun olaal. Biyya keessan. Suutii jirti isin. Usniyaa jaaniin karaan keessan kun olaal gaa. Akkana karaa keessan irra deemu jirra isin jenna. Daawwadhu likkitti. Amata 15 mokkona irraa turtee jirti. Kunoo laala laala. Way way, karaa kana waan irraanfatamne mee ilaalaa, waan ajaa'ibaati. Nama karra deemuuf kanallee ni agartanii isiniin jaa. Shuf. Shuf, Ayisuusii beekota irra baanee anu laala, Ayisuusiin tana fakkaatti kunoo. Shuf, Ayisuusii namni kanatti irratti baatanii dada irraa karaa harawaa deemanii jirtanii mee. Ani amma karaa kana likkitti yaadadha. Amma karaan kun karaan deemu jiru. Harawaa caafe karaa soqaati, karaa karaan kun karaa soqaa, karaa deemu, karaa dirree kiyyoo. Karaa ganda mukaa biraan kana naan beekan. Amma magaalaa seenuu dhiyaatanii jiranii. Asumaan nu faana tura. Hanga dhumatti isiniin daawwachiisaa, isinis nu jala yaatanii daawwachuu qabdan. Kun amma magaalaa seenanii jiran. Tana magaalaa Kiyyoo seennee jirra. Kunoo Obsee Absee fa'a saakota warra Kiyyoo. Kunoo magaalaa teessan keessa jirra garuu. Akkasii daawwadhaa daawwadhaa. Faana tura afeerraa keenya. Mancaan asitti hin dhorkamne lama. Abbaa kiyya maaliin deemu? Abbootiin keenya maaliin yaadu? Mancaa yoo dhorkan. Amareen tun asim meeqa faani laata? Qarshii 2000 faani. Wallahi. Leelaan dirra qaana masaasitti. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kunoo akkanatti Oromoon laal abshaalummaa isii ilaalame. Kun hallayyaadha. As keessa baastee achi gubbaarraan akkanatti bishaan gama sanitti darbatte. Namtichi maabaraan jaaranii umma? Maabaraani? Amma ooyiruu nama meeqa obaasa duuba kun? Ooyiruu nama hedduu obaasaa jechuudha. Daawwadhaa, daawwadhaa, kunoo asumaan. Hanganuma mee daawwadhaa daawuu isin maaliif irra haya isinuma daawwattan galas. Akka isin toltu abdiin qaba. Shuf, gaara kan hunda keessa daawwadhaa usaadha. Shuf. Yaasinis daawwadhaa qaba asumaan. Hedduu tokko namatti tola akka inni fi. Akkana kunoo daawwadhaa kabajamtoota ani tuge. Meegaa kunoo waan inni isin garsiisu waan hunda keessa yaasanii gaa. Shuf, gaarreewwan kunillee hedduu tokko namatti tola. Gaara babbareedaa, gaara Oromiyaa kana gaa, gaara laalamee hin qufne. Ganda Qamar Yuusuf haa Qamar Yuusuf mukkeen gaara keenyaatu na jira yaa'an isaa. Gaarri yoo walla isa kanaan isaa isin dhala gaara hunda daawwadhaan isin jaa. Mana isaaniitis gahuma kana. Mana isaaniitti isin garsiifne yoo feetan. Akkasii gaa kabajamtoota hordoftoota keenya, hedduu dasna baadiyyaa eegaan hin dhufin amata 10 meeqa, amata 14 moo kana. Akkasii gaa saniifuu hedduu dasna laa bishaan laa. Bishaan jira. Mee laala yaabbaleen kiyya. Qabeenya rabbii kana laala. Qabeenya rabbii keenya. Akkasii gaa. Uumaa rabbii. Uumaa rabbii. Oromiyaa keessa jirtu. Ee wallaahi sin jaame. Allah rabbi nu hadiisu. Rabbi nu hadiisu. Allah يخلينا يا arabni. Akkasi. Gurbaa na dura deemga. Eessa mee manni? Manni kanaafuu. Mee mana? Kunoo mee asumaan kalaas karaa siin isin dabarsa. Fa brown dibatee jira bostaara. Eenyu maqaan kee? Magarsa. Magarsa. Magarsaa eenyu? Maali kun maqaan isaa? Buraandi. Buraandi. Brown. Maali dibatee ture? Hottu hottu, ol jii, ol jii. Ol jii. Magarsaa eenyuti? Yusuf Ibro. Yusuf Ibro eenyu? Yusuf Ibro. Muhammad. As jiika. Yusuf Ibro eenyu? Muhammad. Muhammad eenyu? Hangam. Bakka hangana beektaa? Karaa eenyu godhatee godhate ammas? Eenyu godhate? Rifeensa keessa irraa balleessaa, rifeensa kee luccaadha. Nama hundaa godhate. Maa godhate? Duba namni godhatee godhataati? Namni godhatee godhataati? Walla? Istaara jechuudha bakka amma. Dhalaa meeqas jaalatamu? Haqa rabbii. Akka nama kofalchise asiin. Mucaa dhalaa meeqas jaalata jaanii gara. Meeqa asumaan hanga xumuran dhageeffadhaa, mee haasumsaa kana dhageeffannaa wayyee. Matini ayi jaalala qaamatta? Anyi. Maali? Anyi maqaan isii? Ha? Ha? Himi gaa. Amma jaalalleen tiyya. Mustarii haadha beete. Atoo jaalalleen teenya? Jaalalleen teenya? Ha? Hin beektu? Anywa. Rama. Ah, Rama! Rama, Rama, mashallah. Ni jaalata? Hangam takka? Amma yoom fuudhuu deemta amma? Ah, barnoota baradhoo, barnoota meeqa baratta? Ha? Takka. Maali hoo kutaa amma meeqati? Amata takka hin seenne. Maaliif? Amata ma. Harreen teessan ol deebitaa nutti? Ush. Keenyam. Wanta. Keenyuti? Keeti. Keeti horiin. Reen. Keenyam. Wallahi isin maal asii goote? Dinicha raawun? Muuze. Akkam gootan? Wayii keenya. Harreen dhiisuu. Walla? Reetii si jirtaati? Namni reetii si shaatiraa jaan biyya bulchaa jaan. Jabaadhuutii jira. Akkasii kabajamtoota hordoftoota keenyaa, wush. Kana amma bishaan kana akkamitti ciisee darkaafan nama? Akkas lafa kan lola suurri isaa. Haa. Mee? Bishaan kana wayi silaa inni achirraa illee akkana keessa utaale, hedduu akkana tola. Waa waa waa, utaale. Mee mee yaasiin dhugaa yaasiin eenaayee. Wayi maashaallah maashaallah. Mee bishaan kana gaa warri nii fi yaadatanii jirtanii bishaan kana baaqee si'aanee qaama dhiqannee haa yaa waan gaafa ijoollummaa haa mee haa inni raanfatamtu beekta. Shuf, bishaan utaali utaali. Eew eew. Awoo maashaallah. Hedduu tokko namatti tolaa bishaan yaa'icha kanaa meera babbareedaa kanaa mi'a agartan kun olaal. Lafti eenyu kun tanumaa namni as keessaa dhuftan hundi keessanuu. Ayyee yaasiin eegaa nama dheeraa kan namni dheeraan kun beekanii utaalaasi. Waaw waaw waaw, utaala jira waaw. Ajii meeqa fageenyaan. Nuti hundi bulaa lamma kanaaf. Mee jiree. Waaw. Bararuu dirre. Gaafa sanuu laaltee deerumte wallaahi lazi. Nama dhedheeraa. Biyyeen bararuu turte isa irratti kirooshii fa'aa wajjin fiilmii dalagaa turte isa. Lakki lakki Arctic hojii osoo hin ta'in. Shanyii teenyaa shanyii Arctic. Bareeda. Wallah. Wallah. Ni bareeda. Way bishaan kana keessa gaa as keessa ta'ee qaama dhiqachaa turre gaa nuti sima yaasina yee itti dhiqachuu deeme moo akkam ta'uu deeme dhiiroo. Hangana utaaltee booda dhabu moo inni utaaltoo waaw harka fuulatti dhiqatu jira. Ahoonni qabbana gaa bishaan gaa bishaan yaa kun beekta. Laakiin beektaa aduudhaa hedduu takka yoonni fi gaaruma kana keessaa reelaa asuma keessa tiisaa turre. Gaaruma kana keessaa gabbuunee gaa'oo guyyaa asii qaama dhiqannee asuma keessa loowwan hunda tiisaa turre kun hedduu takka namatti tolaa gaa. Dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo Ganda dhalootaa koo. ganda dhalootaa koo sirraa fagaachuun tasanuman taane Hayyee. koo bishaan. Hayyee wallee taansa wallee. Inni raanfatamtu. Inni raanfatamtu jiruun baadiyyaa Jireenya ijoollummaa. jiruun ijoollummaa Ganda baadiyyaa. yommuu haariyaa yommuu haariyaa. Akkasii kabajamtoota hordoftoota keenyaa carraan qaba maali jennaan bishaan gaalaan sadi gurraacha akka gaasaa jee qamalu Yusuf faarsisan dhufee ilaaluu kiyyaa bareedaadha. Garuu magaalaa teenya hin gahan bishaan mootar ittuun dhiyaatan. Wallaan jira. Walla bishaan kana amma nuti nu biratti bishaan ganda